Alkanedaa Ameerikaa fi Iraan gidduutti waraannisuu kaneessa suni kallattiin ooheram. Dambalii misaayilaa kallattiin dhaabbilee waraanaa USA rukuteram. Qaruuraan galaanaa gubachuun guutummaan baha giddu galeessaa waraana waliigalaa fi to'annoon qabne keessa seeneera. Lakkoofsi boodatti deebi'uun balaan addunyaa irratti dhufuus reefu saffisaan gulufaa dhufeera. Gaarreen Iraan misaayila gurguddoo lafa jala dhokatee jiru atattamaan baasuu jalqabaniiru. Mariin Ameerikaa fi Iraan gidduu ture sa'aatii muraasa darban keessatti abiddaan makameera. Humnoonni Ameerikaa haleellaa cimaa buufata doonii Iraanii fi buufata doonii Baandar Abbaas irratti xiyyeeffate irra deebiin jalqabaniiru. Koreen eegdota warraaqsa Islaamaa Iraan deebii battalaa kenne misaayila cimaa fayyadamuun buufata xiyyaaraa Ameerikaa rukuteera. IRGC'n buufanni addaa Ameerikaa kun madda sirrii haleellaa sa'aatii muraasa dura raawwatame ta'uusaas labseera. Teheraan akeekkachiisa ifatti kennite weerarri Ameerikaa dabalataa kamiyyuu tarkaanfiiwwan murteessaa fi caccabsaa ta'aniin ni simatamu jetteetti. Misaayiloonni fi jeettiiwwan yeroo balali'anitti karaan dippiloomaasii guutumatti bittinnaa jira jedhameera. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp callisa isaanii cabsuun akkas jechuun akeekkachiisa cimaa kennaniiru. Kana booda Iraan harka kennachuu qabdi ta'uu baannaan mataa isaanii dhoosna jedheera. Tiraamp waliigaltee irra ga'uuf akka ariifanne ija jabinaan labsuun Iraan carraaqqina abdii kutannaa gochaa jirtu haala gaddisiisaa ta'een ni xumurama yookaan ni fashalaa jechuun ibseera. Ameerikaan marii godhamaa tureen uggura buufata doonii Iraan irratti raawwachaa jirtu kaasuuf waliigaltee jirti kan jedhu kan miidiyaaleen mootummaa Iraan gabaasan atattamaan kuffiseera. Tiraamp ergaa guutuu ifa gochuun aga Iraan guutumatti harka kennatutti diinagdee Iraan ukkaamsuu itti fufna jedheera. Qaanqeen obomboleettii kana abidda naannoo guutuutti babal'isuun waraanni kun biyyoota haaraa dhukaasa keessa galcheera. Ajajaan humna waraanaa Kuwait baatiriiwwan ittisa qilleensaa isaanii misaayilaa fi diroonii diinummaa Iraan irraa dhufan waliin wal qunnamuuf akka dirqame beeksiseera. Naannoon galoo galaanaa guutuun tiyaatira lolaa kallattiin darbuu ilaaluuf carraa argateera. Guyyaa irraa humni aerospeesii eegdota warraaqsa Islaamaa akeekkachiisa dhumaatiin gaaddidduu keessaa ba'eera. Ameerikaan yookaan Israa'el weerara marsaa biraa kaasuuf yoo ija jabaatan seenaa waraanaa ammayyaa keessatti galmaa irraa karaa adda ta'een haloo ba'uu hamaa ta'e akka fudhatu beeksiseera. Dirree waraanaa baha giddu galeessaa reefu daayimeeshinii balaa guddaa qabu keessa seeneera. Itti aanaan hariiroo hawaasaa fi humna qilleensaa IRGC kan ta'an Aliinaa Deerii ejjennoo dirree waraanaa Iraan qabdu ifa gochuuf galmee daayinaamiksii seeneera. Nadeeriin kitaabni tapha durii guutumatti akka du'e labsuun diinonni tarkaanfii waraanatti yoo ce'an suuraan humna lolaa Iraan guutumatti hin mul'anne akka mul'atu ifa godheera. Lola USA fi Israa'el darbeerraa barumsa tooftaa guddaa argachuu kan himtu Iraan meeshaalee waraanaa fi ittisni ishee haalaan fooyya'uu mirkaneessiteetti. Ministeerri ittisaa Iraan gama isaanii waraana Ameerikaa fi Israa'el gidduutti teekinooloojiin argame humna ittisa qilleensaa Iraan cimsuu himeera. Kana booda meeshaan diinaa kamiyyuu samii gubbaatti ni qalama jechuun dhaadateera. Iraan yeroo waraana guyyoota 12 waggaa darbeetti humni ittisaa ishee kan daangeffame ta'uu himuun waraana ammaa keessatti garuu sirna elektirooniksii tooftaa waraanaa sadarkaa olaanaa qabu hojiirra oolchuu ifoomsiteetti. Tarkaanfii kanaanis xiyyaarota diinaa 210 ta'an rukuttee kuffisuu ifoomsiteetti. Ministeerri ittisaa Iraan haleellaan kun gamtaa Ameerikaa fi Israa'el irratti gaaga'ama diinagdee guddaa geessisuu himeera. Xiyyaarota waraanaa qofa irratti kasaaraan maallaqaa doolaara biliyoona 7 ol diina muudachuus mirkaneesseera. Tiraamp Oomaanii fi Iraan marii dhoksaa sadarkaa olaanaa gaggeessaa turuu isaanii gabaafamu hordofuun Oomaan irratti doorsisa hamaa kennaniiru. Gabaasni miidiyaalee mootummaa Iraan akka mul'isanitti biyyoonni lamaan waliin ta'uun karaa doonii kana bulchuu fi dooniiwwan istireetii keessa darban kamiyyuu kaffaltii geejjibaa kaffalchiisuuf karoorfataniiru. Erga Iraan daandii bishaanii kana humna waraanaan to'attee booda Tiraamp ukkaamsaa kana cabsuuf abdii kutataniiru. Yaa ta'u malee uggura cimaa buufata doonii Iraan irratti kan raawwatan ta'us dooniiwwan daldalaa Iraan guutumatti deebisuu akka hin dandeenye saaxilameera. Waayit Haawusitti gaazexeessitoota dura kan dhaabbatan Doonaald Tiraamp guutumatti obsa fixachuu isaanii ibsaniiru. Oomaan irratti boombii dhoosuufis ifatti labsaniiru. Tiraamp biyyi kamiyyuu karaa bishaanii kana akka to'attu gonkumaa hin ayyamnu jechuun dhaadateera. Istireetiin kun biyyoota hundaaf banaa ta'uuf jira jechuun Oomaan akkuma biyyoota Arabaa birootti amala horachuu yoo didde mataa isaanii dhoosuu qabna jechuun ifatti akeekkachiiseera. Balaan waraana dhumaa kun akka tasaa ta'uun isaa dippiloomaatota idil addunyaa rifaatuu guddaa keessa galcheera. Oomaan waraanni gara jabeessi kun yoo son jalqabin dura USA fi Iraan gidduutti jaarsummaa ta'uun tajaajilteetti. Ogeeyyiin basaasaa idil addunyaa fi xiinxaltoonni siyaasaa Tiraamp yeroo kanatti weerara haaraa banuuf qophaa'aa jiraachuu himaniiru.
haa ta'u malee pireezidaantiin dullooman kun waltajjii addunyaa irratti dogoggora guddaa fi qaanii ta'e salphaatti raawwachuu akka danda'anis akeekkachiisaniiru. Biyya waggoota 50 oliif michuu Ameerikaa taate Oomaan irratti doorsisa kennuun isaanii akkasumas Ameerikaaf qaanii guddaa akka ta'e ibsaniiru. Gama biraatiin ammoo maashinii waraanaa Israa'el Libaanos keessatti haleellaa cimsuun sa'aatii 24 darban keessatti qofa iddoowwan 150 rukutuu himeera. Waraanni Israa'el ajaja gara jabinaa labseen uummanni kibba Libaanos guutuun akka buqqa'u ajajeera. Namoonni nagaa laga Zaaraan irraa gara kaabatti kiiloomeetira 40 fagaatanii akka baqatanis gaafateera. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa weerarri lafaa guddaan naannoo sana liqimsuu isaatiin balaa hamaan akka uumame beeksisaniiru. Har'a taateen riikardii waraana baha giddu galeessaa guutumatti jijjiirus dhaga'ameera. Dirooniin Hizbollaa ittisa Israa'el hunda diiguun buufataalee waraanaa Israa'el gubbaatti dhoohaniiru. Ayiraan Doom faayidaan ala ta'uun loltoonni Israa'el dhiphina dabalataa keessa galaniiru. Odeeffannoon hatattamaa miidiyaa mootummaa Israa'el irraa dhufe Israa'el afaan qabachiiseera. Gareen Hizbollaa tuuta diroonii kaaba Israa'el irratti roobseera. Humni ittisaa Israa'el iccitii diroonii Hizbollaa wallaaluun haleelamuuf dirqameera. Hizbollaan buufata waraanaa Jaalalaam jedhamu irratti abidda facaasuun meeshaa ittisaa Ayiraan Doomii fi konkolaattota waraanaa loltoota hedduu waliin rukuteera. Sana booda yeroo gareewwan baraarsaa achi gahan diroonii dabalataa gadi lakkisuun lubbuu isaanii dabarseera. Ajajjoonni olaanoon Israa'el dandeettii diroonii kana ittisuu dadhabaniiru. Miidiyaan Kaan jedhamu akka ibsutti Israa'el ittisa jabaa qabaachuu himtus amma ammaatti ittisa bu'aa qabeessa ta'e hin argine jechuun ibseera. Kanaan dura ministeerri muummee Beniyaamin Netanyahuun diroonii faajjii kana sodaa guddaa jechuun waameera. Sababa dhiphina kanaafis tarkaanfii ariifachiisaa fudhatameera. Ajajaan humna lafoo Israa'el Meejar Jeneraal Naadaaf Laatoon guyyoota dhufan keessatti gara Waashingtan imaluun meeshaalee teekinooloojii haaraa fi ittisa diroonii bitachuuf karoorfataniiru. Mootummaan Teel Aviv kana dura diroonii Hizbollaa kana qolachuuf tooftaa hedduu dhangalaasuus furmaata dhabeera. Haleellaa guyyaa har'aa qofaan loltoonni Israa'el 7 du'uun hedduun madaa'aniiru. Kana cinaatti haleellaa hamaan handhuura magaalaa Gaazaa keessatti mudate reefu dhukaasa dhaabuu ture guutumatti biyyatti dabaleera. Ajjeechaa guddaan dirree dhukaasa dhaaburraa golgaa afuufeera. Jala bultii ayyaana qulqulluu Musliima irratti roobni abiddaa roobuun ajajaa gaaddidduu sodaachisaa qabu tokko dhabamsiiseera. Ajajaan Birgeedii Alqaasam wareegameera. Waraanni Israa'el ammoo gara of eeggannoo olaanaatti ergameera. Waraanni Gaazaas reefu humnaan irra deebiin qindaa'eera. Hamaas namoota olaanoo eegumsa cimaa qaban keessaa tokko kan ta'e Muhammad Odee Birgeedii Alqaasam keessatti wareegamuu isaa ifatti beeksiseera. Kaleessa galgala haleellaan qilleensaa Israa'el gamoo mana jireenyaa magaalaa Gaazaa keessatti argamu walqixxeessuu himeera. Muhammad Odeen noo'insa abiddaa kanaan haadha warraa fi ilmaan isaa lamaan cinaatti wareegamuunis beekameera. Waraanni Israa'el ajjeechaa hoogganaa duraanii hordofu Muhammad Odeen dhiheenya kana dhoksaan ajajaa olaanaa kutaa hidhannoo guutuu Hamaas ta'ee filatamuu isaa ifatti ibseera. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaahuu fi ministeerri ittisaa Israa'el Kaatis humni basaasaa isaanii Odee irratti akka xiyyeeffate beeksisuun magaalaa Gaazaa gubbaatti boombii abaarsaa dhoosaniiru. Israa'el caasaa ajajaa Hamaas mataa kutuu himtus waraana kana olaantummaan xumuruuf rakkatteetti. Hamaas diddaa wareegamuuf qophaa'e ta'uu ibsuun gonkumaa Israa'eliif akka harkan kennine mirkaneesseera. Kun JSS Afaan Oromoo sagaleedhuma kan hin jijjiiramne kan qilleensi ji'oopolitikaa keessa yaa'udha. Chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun namoota hedduu biraa akka ga'u gochuun dagatinaa jenne odeeffannoo biraan aga walitti deebinutti bakka jirtan hundatti hamtuun isin hin argin jenne asumaan nagaadhaan.